Kalee da'waa godha ardha anaatsii tahe jetteen. Da'waan araaqila qaba, gufuu qaba, bu'aa cehii qaba, rakkoo qaba, beelaa dheebuu of keessaa qaba. Faarfamuu fi faanfamuu of keessaa qaba. Kadhattuu si fakkeessuun jira. Nama da'waa malee hujii biraa hin beekne si fakkeessuun jira. Akkuma dhukkubni isa keessa jiru wal caasu wal caaluun ilmi namaa ilaalcha salphaa si laaluun jira. Nabiyyallaahi Nuuh lallabaa dhaqee doonii dalagi Rabbi isaan jennaan muka walitti dhahuu jammare. Kalee da'waa godha ardha anaatsii tahe jetteen. Qaala in taskaruu minnaa fa inna naskaru minkum kamaa taskaruun. Ammuma nutti qoostan malee bor nutu isinitti qoosuu jira jedheen Nabiyyallaahi Nuuh alayhi salaam. Ibraahim daa'iyaa ture. Nuuh daa'iyaa ture. Anbiyaan Rabbii tartiiba isaatiin kulliin da'warra ture. Gufuun isaan hin dhahin hin jiru. Sabbaranii dabarsaniit gufuu Nabii keenna dhooyte da'waa irratti wayta obsisiisu Rabbiin wasbir kamaa sabara ulul azm. Fasbir kamaa sabara ulul azmi mina rusuli. Akka warri murannoo qabu ka si dura tare obsetti obsi jedheen Rabbiin. Da'waan hujii nama jabaati. Hujii hangafa namaati, nama faaydaa qabuuti.